لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. ديني نفلت إسلام ما إجنو قلت خراهن دما خراسا كفن تلا ميخا رب فارسنا ميكا رب فارسنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa kanneen peejii Feesbuuka TV Islaamaa fi akkasuma Yuutuubii keessan banattanii sagantaa dargaggootaa suduudhaan daawwachaa jirtan hundi, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aala torbaan naanneessee walitti nu deebise. Tun sagantaa teessan tan torbaanitti guyyaa takka, guyyaa jimmataa, sa'aa tanarraa jalqabuudhaan isiniif dhihaattu sagantaa dargaggootaati. Akkuma beekamu, sagantaan dargaggootaa waa'ee dargaggoota Islaamaa ilaalchisuu irratti mata dureelee garagaraa qabannee yeroo hedduuf isinitti deddeebi'aa turuun keenya ni yaadatama. Torbaan dabree dargaggeessi social media akkasuma miidiyaa hawaasaa kana keessatti Islaamummaa haala kamiin guddisuu dandeenyaa fi akkasuma TV Islaamaa cinaa karaa kamiin dhaabbachuu dandeenyaa irratti anaa fi waahilli kiyyaa warreen sagantaa tana gaggeessan Ustaaz Abdulaziz Umar yookiin Abu Ammaar haasoyne turre. Har'a immoo sagantaa yeroo wajjin deemtu, baatii amma keessa jirru tana ilaalchisuudhaan, yoo Rabbiin keenya nuu laaffise, hijiraa Rasuulaatii fi soomana guyyaa Caashuuraa kan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam soomane, akka soomanan sahaabota isaatillee yeroo sanitti ajajee turerraa bal'inaan walii haasoyin. Obboleeyyan kiyya, baga Rabbii walitti nu deebise. Nu wajjin turan afeerraa keenya. Sagantaa tana hanga dandeessanitti obboleeyyan keessaniif share godhuun, akkasuma waahillan if jalaa qabdan hunda invite itti godhuun, akka khayrii tanarraa qooda fudhatan itti nu afeertan maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Suduudumaan gara sagantaa teenya tan guyyaa har'aatti dabar. Abu Ammar, asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagayaan dhufte gaa, barakallahu fiik. Sagantaa itti fuufna irra. إن شاء الله baga nagaan أيضا daawwattoota keenya, daawwattoota TV Islaamaa, sagantaa dargaggoo dagartee torbaanitti guyyaa tokko isin dabartu irratti argamuu keessaniif hedduu galatoomaa. Nutillee warra gartee waan gartee silaa wal irraatti walitti haasofnu kana Rabbiin warra ifiifis gorfamee, Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala warra gartee sababa sirkatu Rabbiin haa godhu insha Allah jechaa, baga nagaan nu eedan insha Allah. Jazakallah, barakallahu fiik Abu Ammar. Atilleen galatoomii. Kunoo deebine torbaanii walitti dhufnee jira. Mee yoo Rabbiin keenya nuu laaffise, guyyaa har'aa wanni irraa haasoynu jalqaba irratti insha Allah osoo soomana Caashuuraa keessan seeniin, soomana Caashuuraa marsaa lammaffaati irratti bal'inaan fadlii isaatii fi guyyaa kam akka soomannu, maaliif akka soomannu, zamana kam Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam soomananii, waan soomana Ashuuraati irraanuu eega hijiraa Rasuulaati irraa xiqqo daqiiqaa 5 hanga 10 irraa dubbanne takka bal'inaan keessa seenne waa'ee Ashuuraa haasoyin. Insha Allah. Mee hijiraa Rasuulaa tanarraa haa eegallu. Hijiraa jechuun maal jechuu? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ردي بني إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daawwattoota keenya jechaadha. وعليكم السلام ورحمة الله. Hijiraan yookaan immoo godaanis afaan Oromootti yoo jenne, namni gartee bakka tokko irraa ka'ee bakka tokkotti godaanuu jechuudha. Bakka qubsumaa takka gartee jijjiirachuu jechuudha. Tuni hijiraa jedhamti. Yani afaan Arabaatti hijiraa jechuun godaanisa jechuudha. Afaan Oromootti. Isii tana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, taarikni isiidhaa yookaan immoo seenaan isiidhaa akkuma beekamu, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam taariika gartee Islaamaa keessatti guyyaan hijiraa akkama hoggaa kaalandara lakkaawwannu Lakkoofsa Islaamaa hoggaa lakkaawwannu yeroo hundaa'u guyyaan arraa fakkeenyaaf Muharram 4 baatii Muharram jenneeti guyyaa 4 shahrii baatii Muharram bara 1440 jennee jechuudha. Kuni khayraa lakkaawamuu danda'amee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa inni Makkaarraa gara Madiinaatti godaanee jechuudha. Godaanniisa gartee qubsumaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam tanaaf hijira jechuun godaanniisa gartee shari'aa Islaamaa keessatti godaanniisa gartee bakka takka bakka godaanee jechuudha. Nutilleen kaalendarrii yookaan ammoo akkaataa uummanni shari'aan Islaamaa itti lakkaawwattu baatiin tuni baatiin arra gartee silaa jalqabne tuni baatii duraa shari'aa Islaamaa keessatti baatii Muharram jedhamti. Isiin tuni baatii 12 silaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti dubbatarraa baatii takka. Ammallee Shahrullahi al-Muharram baatii jalqabaati jechuudha ta duraati. Namni Islaamaa hundinuu baatiilee tana yookaan ammoo ji'oota kana beekuun barbaachisaadha. Maaliif isii tana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zamana akkuma gartee wal caalchisetti zamanoota adda addaa keessatti baatiilee Rabbiillee wal caalchisee jira jechuudha. Baatii 12 tana keessa ammoo yookaan ji'oota 12 kana keessa ji'a 4 Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkaan filate jechuudha. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti nu himee inna ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahra fi kitaabillaahi jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jechuudha. Ji'oota gartee silaa amata keessa jiru waggoota waggaa keessa jiru keessarraa ji'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waggaan tokko ji'a 12 qabaa jee jechuudha. Minhaa arba'atun hurum. Isaan kana keessaa baatiin 4 yookaan ji'ni 4 ji'a gartee akkaan kabajamoodha jee ergamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jechuudha. Quraana keessatti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti nu himee minhaa arba'atun hurum falaa tadlimuu fiihinna anfusakum jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ji'oota kana keessa ji'oota 4 kana keessatti keessattuu jechuudha. Lubbuu teessan hin zallaminaa. Lubbuu teessan hin zallaminaa yookaan hin miidhinaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jechuudha. Yani baatii kabiraa keessa wal miidhaa jechuudha miti. Akkami lubbuu teessan hin miidhinaa jechuun tun maali? Yani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii dalaguu heddummeessuudhaan. Lubbuu keessa miidhuu guutuu agartee lubbuu sana miidhuu jechuun dilii heddummeeffachuudhaan yookaan ammoo ji'oonni kuni jiini 4 kun yookaan baatiin 4 tuni baatii akkaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kabaju jechuudha. Baatiin 4 tuni ta duraa Zulqiidaa. Zulqiidaa, yani Shawwaal, Zulqiidaa, Zulhijjaa fi la yani la Zulqiidaa, Zulhijjaa fi Muharram baatii 3 walii aanti. Rajab. Rajaba wa Rajaba mudra jedhu maasal hadiisa gartee siyaa keessatti Zulqiidaa irraa eegalti. Zulqiidaa. Ta baatii 11ffaa jechuudha. Zulhijjaan baatii yookaan ammoo ji'a 12ffaati. Ji'a hajjii keessa godhan. Ji'a hajjii keessa godhatan jechuudha. Muharram ji'a 1ffaa ta'a mudra tana sadeen kana jechuudha. Wa Rajaba mudra jedhu ergama irraa jechuudha. Wa Rajaba mudra. Isiin duuba maa beeyna Jumaadil Uulaa wa Shacbaana jechuudha. Rajabni Jumaadul Thaanii fi Shacbaana baatii Ramadaana dura tajirtu san dura jira jechuudha. Dura jiru san Fi jechuudha. Jumaadul Thaaniitti aanti jechuudha. Jidduu san jechuudha san Rajaba san jechuudha gartee insha Allahu ta'ala Rabbi subhaanahu wa ta'ala ji'oota 12 kana keessaa ji'a 4 kana Rabbiin filatee ji'a kabajamtuu ji'e Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa zamana gartee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam keessatti illee ji'oonni kun ji'oota gartee silaa isa keessatti lolulleen yoo uummanni kaafiraa yookaan immoo adawwiin si attaak si goote yookaan immoo gartee si weerarte qofa irraa deebisuudhaaf hayyamama malee hattaa lolulleen dhoorkaadha jechuudha gartee kaanii lola barbaadu dhoorkaadha lubbuu namaa ajjeesuun dilii heddummeessuu tun hundinuu fitinaa jedhamte jechuudha. Diliin baatii tana keessatti dalagamtu baatiilee biraatirra ni nama dabalamte jechuudha gartee. Kanaaf Rabbiilleen akkaan kabajee jira jechuudha. Akkuma Rabbiin zamana hedduu kabajee jira Rabbiin zamanoota keessaa zamana gartee hedduu keessaa akkuma gartee Rabbiin waan fedhe filata. Rabbiin gartee guyyaa hedduu keessaa guyyaa kan filate guyyaa Jum'aati. Si gartee ji'oota hedduu keessaa illee ammallee ji'a Ramadaanaa filate. Ammallee halkan hunda keessaayis Laylatul Qadrii filate jechuudha. 10 awaakhir filatee 10 awaakhir keessaa illee guyyaa Laylatul Qadrii halkan Laylatul Qadrii filatee jira jechuudha. Guyyaa addunyaa kanarraa illee yooma Arafaa filate. Yooma Arafaa filate guyyoota gartee guyyaa jechuudha. San guyyaadha halkan ammoo Laylatul Qadrii jechuudha inshallah. Akkasumatti ammallee Rabbiin dachii hundarraa hoo isa filate masaajidu haa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masaajida keessarraa illee Makkaa filate. Kanaafuu Rabbiin waa hedduu filata. Kana keessaa Ifi uume ifi bakka fedhe filataa jechuudha. Bakka fedhe filata Rabbi subhaanahu wa ta'ala jechuudha. Jazakallahu khairan barakallahu fiik mee waa'een hijiraa tana fakkaatti. Kan hijiraa jechuun godaansa biyya takka irraa bakka takkatti bakka takka riifiijii takkaan amma immigireeshin akka mootummaan Ameerikaatiin yeroo takka illee afaanii buutee immigireeshin immigireeshin jedhani immigiraantii jechuun walumaa galattuu Akkasii godaanuu jechuudha. Godaansa jechuudha. Godaansa amma akkasii gaa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam sababa malee akkanumatti ka'ee biyya jaalatuu biyya mararfatuu biyya handhuurri isaa itti awwaalame biyya shanyiin isaa keessa jirtu biyya uummanni isaa biyya ilmaan isaa keessa biyya gaa seenaa meeqa keessatti akkaan jaalatu keessa akkanumatti laaftutti ka'ee Godaansi kun hin dhufne jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi Sallallahu wasallam alaihi wasallam. Sababni godaansa kana fidee dhiibbaan uummata Qureeshii irraa itti heddummaachuu. Naam. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam eega ergame uummata kana keessa amata 13 yoo xiqqaatte amata 13 da'waa itti godhe laa ilaaha illallah quluu laa ilaaha illallah Odoo gartee ibaadaan biraa waajiban ta'in takka duratti hin jechuudha. jirre amata 13 guutuu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam uummata Qureeshiitii fi akkasuma uummatoota naannawa Makkaa fi naannawa isii jiru kanatti da'waa godhu ture. Naam. Rasuulli gaa Sallallahu dhumarratti Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi abdii irraa muratee uummata Qureeshii kana dhiibbaa itti godhuu malee isa cafaquuf yaaduu isa ajjeesuuf dhiibbaa irra godhu sahaabota isaa Eega jala maqaa meeqa azabuu baasaniif maqaa meeqa baasaniif baasaniif duratti. maraataa saahira maarree kana kana jedhanii rasuula rabbii maqaa jaahiliyyummaa zamana isaan keessa jiran qabaate babbareedaa san hunda irraa fuudhanii maqaa biraa irra kaayanii dhiibbaas irra godhanii biyya jaalatu keessa rasuulli rabbii Sallallahu kara xaa'ifillee achi godaanee xaa'if hafuura baafachuuf jechuu gisee uummata makkaa kanarraa akka dhabe mee xaa'if kana yoo milkaa'e jee gisee achi dhaqu warri xaa'ifiis manguddoo mana teessuu fi manguddoon maraataa fi ijoollee shamarraniitii fi ijoollee xixiqqoo dhagaa harka guuranii Itti hanga baasanii. rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam dhiigni isarraa cobu takkatti rasuula rabbi azzabanii jechuu rasuulli rabbi nama tokko qofaan milkaa'ee bakka sanirraa deebihee Naam. ni beektan seenaa jirtu malaayikaan itti dhuftee Malaayikaan uummata gaaraa. kana waliin dhaweetiin jidduu dirgim isaan godhe jee rasuulli rabbi abbaa rahmataa ta'uudhaan yaa jibriil ummatuma kana keessaa namni rabbitti amanu bahuudhaan kajeelaa Inshaa Allah. ani nagayaan qabaa nageetti jee rasuulli rabbi ofirraa deebise san tanaa jechuun wanti rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. dhiibbaa itti gootee akka inni makkarraa gara madiinaatitti godaanu ta goote Naam. mee waan tanarratti Dhuguma godaaniinsi gartee yookaan immoo bakka takka irraa bakka takka godaanuun rabbiillee subhaanahu wa ta'ala hoggaa hayyama nu godhee jira jechuudha. Gartee hoggaa bakka takka namni islaama tokko diin keetiif diin keetiif jettee yoo bakka san keessatti ati eenyummaa keetiin diin keetiin gartee boonuu dadhabdee yookaan immoo gartee shaa'ira islaamaa mul'isuu dadhabdee bakka san irraa godaanuun shari'aan islaamaa dirqama sirra gooti. Maaliif rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee inna ardullaahi waasi'a dachiin rabbii bal'oodha deemaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala jechuudha gartee. Kanaaf namni gartee kuni wanni asirraa barannu maali namni tokko gartee islaamaa tokko bakka silaa qubsuma inni taa'u san keessatti yoo shaa'ira islaamaa salaata isaa ibaadaa isaa soommana isaa gabbartii rabbii san itti gabbaruu dadhabee bakka san irraa godaanuun dirqama isarra taati jechuudha gartee ergamaan rabbi isaa akkuma tureef dubbatte gartee amata dheeraa waggaa dheeraa bara 13 guutuu ergamaan rabbi sallam yaalii godhee dadhabnaan eegasii akka gartee karaa yaani amata 11 irratti gartee yaalii godhe xaafii godaanee xaafii irraa hawwii dhabnaan uummanni gayyaasee itti jennaan ergamaan rabbi sallam gartee karaa madiinaa godaanuu rabbiin isaaf hayyamee ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam sahaabota gariidhaan na dura deema jee akka Mus'ab ibn Umayr faa nama gartee awwal maal jedhani awwal gartee safiirul islaam safiirul islaam yaani Ambaasaadara Islaam. ambaasaadara islaamaa kaduraa Mus'ab ibn Umayr ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee gara ummata madiinaatti gartee shanyii lameen gartee gurguddaa warreen isaan dura ture rasuula rabbii dura gaafa uummanni isatti amanu Dhufanii. san achi keessa taa'ee uummata amantiitti yaamu ture jechuun ambaasaadara islaamaa ka jalqabaati. Akkas ambaasadara islaamaa kaduraa asirra illee uummanni akka baratu gaafii gaafii sagantaa gaafii deebii irratti gartee inshallah ambaasadara islaamaa eenyu ta'uu gaafatte Eh. akka beekan inshallah ta'ala. Dura isin calaw jee. Yoo rabbi jee inshallah Mus'ab ibn Umayr jechuudha gartee ambaasadara islaamaa islaamaa. Isa san ergamaa rabbi sallam ergee achitti lafa qopheessee ergamaa rabbi sallam halkan gartee dukkana keessa amriin yookaan immoo ajajni itti dhufee yaa Abaa Bakriin saahiba isaa fudhatee rabbi subhaana ergamaa rabbi sallam manaa bahe jechuudha gartee achii manaa bahanii halkan gurraacha ka'anii deeman jechuudha ergamaa rabbiitii fi sallallahu alaihi wasallam saahibni isaa rabbiillee subhaanahu wa ta'ala gartee quraana Quraana dubbatee dubbatee. isaanii karaa deemu gartee goda wahii keessatti gartee isaanii jiru. ثاني اثنين ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن إن الله معنا jechuudha. Rabbiin sadaffaa isaanii jechuudha gartee haa ture san ergamaa rabbiitii fi saahiba isaa siddiiqa irra caalaa ilma namaa eega ambiyaa boodaa jechuudha. Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah isaa wajji ergamaa rabbi sallam gartee karaa Madiinaa godaananii hoggaa dura gartee ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee Madiinaa seenuu dhaamsa hedduu dhaamee dura ammoo gartee wanni dhaame keessaa tokko guddaan yabna ya ayyuhan naas maal jedhu maal jedhu hadiisa keessatti أفشوا السلام سلامتا هدوميسا وصلوا بالليل والناس نياما هل كان اللي صلاة جي ارجمان حسن مشي قرتي سلامتا هدومي فدا هل كان اللي صلاة سيقرتي حديث قرتي ارجمان حسن قرتي وصلوا قرتي دام جبا دامتي ارجمان ربي صلى الله عليه وسلم Tadkhulu jannata bisalaam jechuudha. Hadiisni dheeraadha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jechuudha gartee sababa haalli gartee gabaabinaan dhugaa gartee taarikhni dheeraadha silaa'uu. Silattuu hijiraa haasofne keessaa bahuu keessaa bahuu hin dandeenyu hijiraadha. Waan hijiraa kanaa fi waan taarikh islaamaa kana ilaalchisee Rabbi inshallah fuuldura bal'inaan irraa haasa'uu ta'e ammoo ammaaf gabaabinaan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam bara 13 guutuu eega Makkaa keessatti Rabbii isaa gabbaruu dadhabe booda Rabbii isaa gaafatee ergamaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbiin hayyama hayyamee fi Rabbiitiin. Hayyama Rabbiitiin ka'ee karaa Madiinaa godaanee. Barakallahu fiik. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee bara 13 booda gartee Madiinatti godaanee achitti gaa ummanni gosti gurguddoon lameen Awsii fi Khazraj bahanii qeebalan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee xalaa al-badru alaynaa jaanii qeebalan jechuudha gartee Maasha inshallah Allah. ta'ala. Jazakallahu khairan Ustaz Abdulaziz. Waan gaarii nu yaadachiiste hijiraa Rasuula sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam wasallam. Gabaabinaan tanuma fakkaatti. Rasuulli egaa sallallahu alaihi wasallam warreen akka Mus'ab ibn Umayr faan isa dura osoo hijiraan hin dhiyaatin zaman dheeraa dura ummata san dhaqanii Awsii fi Khazraj rakkoo jidduu jirtu san furanii ummata kana diin barsiisanii diin Makkaa buqqa'ee Madiinaa keessatti bakka godhate Bakka godhate. Ummata gurguddaa hunda ifitti qabanii jechuudha. Akkas. Amma gaa wanni an hijiraa Rasuulaa tanarraa hubadhu tokkoffaa su'uubaa takkaanuu dirqii Rasuula Rabbiitirra dhufaa turte. Rakkoo diin Islaamaa keessatti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi ka wasallam. Rabbiin biraa ergamerraa gayaa turte san hubannaa jechuudha. Akkasi. Rasuulli keenya nagaa fi rahmanni isarra haa jiraatu Islaamummaa amma nuti akkanatti miilaan irra deemu jirru tana. Islaamummaa dargaggoon fuula itti garagaltee dugda agarsiiste tana. Dargaggoon maskiida irraa itti fagaatte. Subhaanallah. Dargaggoon hadiisa Rasuulaa irraanfatte. Quraana lafa keeysee kitaaba addunyaatii fi wallee addunyaa qofa qabatte tana ergamaan caalamaa irra caalaan ilma namaa haala kanaan qubni isaanii itti cabee qaamni isaanii itti dhiigee qoshaashni adda addaa irra kaayyamee rakkoo meeqa isaan qunnamtee sahaabonni meeqa isaan jalaa irratti aakiramanii warra wareegamanii hijiraa tanaan gahee jechuudha. Akkas. Amma waa'ee hijiraa yoo keessa seenne keessaa bahuu hin dandeenyu. Dhugaa. Mee amma xumura irratti waa'ee lama dubbannee deemna. Inshallah. Akka gaa aada islaamummaan tun Rasuulli Rabbii sallallahu sallallahu alaihi alaihi wasallam wasallam. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum ja'a. Naam. Namni jaratti fakkaate isaanirraa hija. Akkas. Yahuda fakkaachuun Nasaara fakkaachuun diin islaamaa keessatti waan akka malee hamtuuti. Akkas. Gaafa amanni gaa amata haareya amma guyyaa 4 amata haaree kana atuun beekne yoo gaa baga Rabbi amata haareyaan si ga'e jettee naa ergite hin beekne miiseejii teechee hin goone nama hedduutu bara haareyaan bage isin gahe jehee waan adda addaa qopheessee erge. Dhugaa. Cinaan faan selebireeshina takkaanuu ayyaana amata islaamaa haareyaa dhufee bid'aa jechuun waan takka hin mul'atin waan sahaabota irraa mul'atin waan culamaa irraa mul'atin nuti wanti barannu waan addaati. Akkas. Si galtee? Wanti dalagamu waan Wanti biraati. wanti dalagamu waan biraati. Wanti asirraa barannu immoo waan marsaa lammaffaa tanarratti dalaguu deemnu Rabbi jee, dubbachuu deemnu soomana ashuuraati irraa baranna malee Akkas. selebireeshinii tokko akka hin jirre mee Inshallah. akkami Muharram kana jalqaba irratti akka Januwaarii faristii sanitti cuubboo bitanii xamaashaa samii keessa diimlaayitii maal jettaniin waan Fireworkii. faayiroorkii tana samii keessa dhawaa ooluun shari'aa islaamaatitti akkamii wanti tuni kabajuun ni jirti namni kabajee ni jira. Dhuguma Fatwaallee ittiin shari'aan islaamaa gartee diinni islaamaa kun diina gartee silaa namni ra'yiidhaan yaadaan wanni kun yoo akkana ta'e akkana ta'uu qaba jedhee silaa ra'yiin taate jedhe Ali ibn Ali Abi ibn Abi Talib. Talib silaa gartee ra'yiin taate kanaafuu ra'yiin diinni islaamaa kun diina ra'yiitii miti. Diina gartee yookaan yaadaatii miti jechuudha. Inni kun akkanaan yaada akkana ta'uun ooltu jechuun diinni islaamaa diina gartee ragaati. Ragaa Quraanaa fi Quraanaa hadiisa fi irraa. hadiisa irraa jechuudha. Waan Ali ibn Abi Ergama- Talib sanii si tuqaatiti. Ali ibn Abi Talib wanti bakka sanitti akkas jedhe akka namni maaliif tuqanii dhiisan hin jenneef. Dhugaa. Gizee namni wudu'a godhatu Rasuulli Silaa Rabbi kophee- sallallahu alaihi wasallam masxii takkaan kuffii takkaan kophee Gubbaa silaa irraa aadatti kopheen gammii isiin xurooytuun gama jalaatiin malee Akkas. gubbaa miti. Rasuulli Rabbi gubbaa haqaa jee silaa ilaalchaan ta'e yaadaan ta'e Jala haqama. Jala haqa malee gubbaan haqan Gubbaan jechuudha. haqamuu dhugaa keeti insha Allahu ta'ala wanni Aliyyilleen dhugaa keeti gartee baga naachiste silaa shari'aan islaamaa yaadaan taate Malaan. Malaan taate jechuudha malaan taate kophee gartee hoggaa haqan gubbaan haqan isaa jala haqanii Jala jechuudha. haqanii. Tanaaf Shari'aan Islaamaa shari'aa gartee malaan deemu miti. Shari'aan Islaamaa shari'aa gartee ragaa qubsaa taheen hujjaa burhaana taheen deemu jechuudha. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam jee taraktu fiikum mahajjata albaydaa layluhaa kanahaarihaa laa yaziighu anhaa illaa haalikun jedha. Kitaabullahi wa sunnati. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam nam takkalleen isii keessattiin isa jedhe wayiin isii keessatti isii jedhe ergama. Mahajjata albaydaa yaani ragaa qubsaa gartee khasilaa halkan isii guyyaa fakkaatu. Akka addeenyi halkan isii. Addeenyi halkan isiidha. Halkan isii guyyaa fakkaatu isin dhiisee nam takkalleen isii kanarraa hin jallatu waan lameen kanarraa yoo nama gartee jallataa yookaan ammoo nama gartee halaakuuf deemu yookaan nama gartee if halaakuuf deemu taate malee nam takka irraa jallatu jechuudha. Isaanis maali? Kitaabullaahi wa sunnatii jechuudha. Qur'aana Rabbii kana fi sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Waan lameen kana qofaan milkoonaa jechuudha. Waan lameen kana qofaan kitaaba Rabbiitti amanu jala deemuu fudhachuu ma'anaa isaa beekuu akkasumatti ammallee hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiihati jechuudha fudhatanii ka gartee qooliin sabate ka fi'liin sabate ka akkasumatti ammallee taqriiraan sabate jechuudha. Waan sadeen kana haa qabate jechuudha. Hadiisa gartee silaa sahiiha ta'e qabattee waan lameen kanaa Rabbi gabbarta malee shari'aan Islaamaa shari'aan malaan deemtu miti jechuudha. Tanaaf namni gariin dhugaadha gartee guyyaan kun amanni kun amata haare'a. Amanni kun gartee amata haare'a mee gartee amata haare'a kana keessatti gaa maal qaba gartee nu faranjii nu kabajje amaaruun nu engadda kabajje yookaan immoo gartee biitii hundi ni kabajje biitiin sun guyyaan kun guyyaa gartee islaamaati haa kabajnu jee kabajuun shari'aan islaamaa gartee nun hayyamtu jechuudha. Shari'aan malaan deemtuu miti jechuudha. Tanaaf culamaan hedduun fi gartee hatta ergamaa Rabbi sallam hin goone saxaabiin takka illee hin goone waan kana amata haaree muharram kun amata haaree jedhanii hin kabajne nam takka namni gartee faaroorkii jenne san hin dhoosne yookaan walitti dhufee shuuroon godhanne yookaan walitti dhufee hunqaa fi gartee yaani paartiin godhanne wanni takka illee wanni shari'aa islaamaa keessatti gartee sabatte kitaaba Rabbii irraa bara dubbanne jechuudha gartee shari'aan islaamaa shari'aa kitaabaa fi hadiisa ni jennemi wanni lameen kun nun ibsu takka illee jechuudha hattaa saxaabii takka yookaan immoo culamaa'otuma garteen dura daban keessa irraa salafa irraa nam takka illee namni waan kana godhe hin jiru. Tanaaf shari'aa islaamaa keessatti gartee shari'aa malaatii miti wanni amata haaree jedhamee kabajamu hin jiru jechuudha. Shari'aan islaamaa iida lama qabdi. Iidi lamee gurguddaa fi iida torbaanii dhufu jechuudha. Iida Arafaa kaamataa dhufuu fi iida soomanaa yookaan immoo iida alfitrii guyyaa ramadaanaa fixnee maayyii jechuudha. Iida lamee kana qabna. ولا إذا قرتي شراء إذا مرجع إذا رشاشة تكون جرما بيت خجان تكون بيشاول في نفسه تكون إذا رشاشة خارج الرجال إذا رشاشة جتو ولا إذا برزدي عيد الميلاد جتو إذا برزدي جتو إذا تكل هذا كله باطل إذا أمة إذا أبا إذا صاحبة إذا صاحبة إذا أمة وتي أمة أمته خبجنا أمة أنت نجي ونده أمة ليل نهارا هل كني قويات ربي سبحانه وتعالى ربين حكى ساتي أنسي حكى هذا في أباتي أنسي شو إذا هذا كمنو إذا بان كمنو إذا قرتي تكلم كمنو شو إذا كمنو إذا لمن سني إذا لمن سني في إذا أمة ترباني خجويا جمعتها خجرتي ربي سبحانه وتعالى قرتي قدسية شو لقتها مالي خبران جوي شو إن شاء الله. جزاك الله خيرا سني فوق أو بليان كينيا وانت جنون wanti miiseejii takkaanuu filaayera adda addaatiin baga amata haariyaan isin geejjattanii mataan oogistaniif hin jirtu wanti san bidaadha irraa qusadhaa isin hin jenna obboleeyyan keenya dhumarratti wanni jechuu barbaannu hijira rasuula rabbiitun zamanni isin irraa lakkaawwamuu eegalte rasuulli rabbii gaafa jiru muharram maarree jee hijira islaamaa jedhanii rakkaa'uun turre zamana abubakr siddiiq khilaafa abubakr siddiiq illee lakkaawwamuun turre عمر بن الخطاب قاف خلافة إسلام ما فلته إسلام نيسا كإسلاماتي تكالاندر تكانو وقتي لكاومو قبدو تكا قويا خان أكاتان اتلكاوم تجراتشو قبدي جتشوران تكا قويا نتيرا لكوينو قاف إسلام من دكان الرائفتي اتنباتي قويا ماليتي قويا رسول ربي صلى الله عليه وسلم مكة مدينة سينسان تكا جئ أمامه قويا هجرة جتشون قويا إسلامي اتلالتي متي قويا إسلام من اتلالتي متي eega hijiraan takkaan tun eega rasuulli du'ee eega Abubakr Siddiiq du'e booda takka jedhamtee lakkaawwamuu eegalte gaafni irraa lakkaa'uu eegalan immoo guyyaa rasuulli jalqaba makka irraa godaanee madiinaa ittiin seene sanirraahi Umar ibn al-Khattaab takkaa jee hijiraa rasuulaa jee achirraa lakkaa'uu eegale akkasitti akka beekamtuu gamanumaan isin gaafachaa obboleeyyan islaamaa sagantaan isin daawwachuu jirtan tun sagantaa dargaggootaati wanni hanga ammaa irraa mareechuu jiru akkuma mata durettiif duratti arkitan hijiraa rasuula rabbiitii fi soomana ashuuraati waa'ee hijiraa gabaabinaan hanga rabbiin nuu laaffise keessa baane insha allah boqonnaa gabaabaa fudhannee boqonnaa gabaabaa kana booda immoo bal'inaan waa'ee soomana ashuuraa gabaabsinee Akka ifa namaa galutti keessa walii baana. Obboleeyyan Islaamaa, hin fagaatinaan wajjin tura. Boqonnaa gabaabaa kanaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. إن شاء الله obboleen kiyya إسلاما، akkuma beekamu من وسائل wanni amantii tana ittiin daddabarsan yeroo ammaa tana guddatee bal'atee akka jiru ni beeytanii. Guddaan miidiyaadha. Miidiyaan amma meeshaa guddoo da'awaan tun ittiin dabartu, ergaan Rabbii tun manarraa mana, biyyaa biyya, laga ittiin qaxxaamurtee, qilleensarraan qaxxaamurtee biyya addunyaa tana hundatti mana namaa naqaa jirtu, maasha Allah, miidiyaa akka ta'e ni beeytan. Miidiyaa adda addaa qabna akka hawaasa Oromootti, maasha Allah, masjiidota hunda keessa. Ammoo akkuma beeytan, maasha Allah, TV Islaamaa, TV haaraa amma gabbahee hawaasa isaa tajaajiluudhaaf if qopheessee, if saganteessee hawaasa isaatiif gabbahaa akka jirus isinitti himachuu barbaanneet. TV kanas jala nuu deemaa, maasha Allah, gara Feesbuukiitiinis follow up godhaa, share nu godhaa, like nu godhaa, gama YouTubeiitis gartee subscribe nu godhaa, maasha Allah. Namuu da'awaa tanaa akkuma beekuu fi haaluma dandahuuni da'awaa tana godha. Waan Rabbiin ummata ijoollee ilmaan keenya kana, ijoollee tana laafisee fi walitti qabanii isaan achirra nuu kaayan kana isinis hoggaa share gootan nama biraa gaha, hoggaa ergaa tan isinis fuutanii nama biraatiif ergitan, maasha Allah, da'awaan bifa kanaan mana namaa seentii, nama meeqa irraa barataa, nama meeqaa Rabbiin saba kanaan qajeelcha, atilleen qoodarraa qabdan. Yoo amma da'awaa takka achirraa fuutee obboleessa keetiif ergite, share gootee fi obboleessi keessan waan san irraa baratee Rabbiin sababa sanii yoo hidaayaa kanneef, maasha Allah, akkuma ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam, لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. والله namni tokko sababa keetiin qajeelutu irra sii caala gaala diddiima. Araba kana gaala jaalata beete. Bimacnaa dooraalee hedduu qabaaturra, fooqii qabaaturra, addunyaa harkaturra, waan fedhe waan addunyaa tan hundaa'u yaammadhu, ilmi namaa tokko, saahibni kee tokko, obboleessi kee tokko, obboleettiin Islaamaa takka sababa keetiin qajeelutu irra sii caalaaya. Idan TV kana kan websaayitiin isaa tvislaamaa.tv kajo'u kana, maasha Allah, akka jala nu deemtan, akka irraa barattan, akka nu hordoftan, akka Facebook irratti share nu gootanii follow up akka nu gootan kana kabajaan isin afeerra. Ummata Islaam, TV haaraa za'aa 24f insha Allah hawaasa isaatiif if qopheessee za'aa 24f qilleensarra ooluuf deema, yoo Rabbii keenya biraan taate qophii isaa xumurate arreefullee himeen. بسم الله الرحمن الرحيم. Obboleeyyan Islaamaa, walitti deebinee jira boqonnaa gabaabaa booda. Sagantaa tanarraa akka waa hedduu barachaa jirtan abdii godha. Insha Allah gara marsaa lammaffaa sagantaa tanatti dabarra. Obboleeyyan Islaamaa, jalqaba irratti gabaabinaan waa'ee hijiraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fakkaattuu fi kaalandara Islaamaa kanarraa hanga Rabbi nu laaffise dubbannee turre. Mee amma gara soomana Ashuuraa kana haa dabarru. Waa'ee soomana Ashuuraati dabarraa jechu. Baatiin nuti keessa jirru baatii Muharram, baatii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko keessa soomanuu ture. Ustaaz Abdulaziz, mee gara keetiin deebi'aa. Ashuuraan tun maali? Mee akka namaa galutti suutatti mee Ashuuraa tana haa hubatanii uummanni. Ashuuraan tun maali? Maaliif soomanamti? Soomana gaa. Soomana, insha Allahu ta'ala, duraan dursee akkuma reefu dubbanne, Rabbi subhaanahu wa ta'ala eega ji'a 12 yookaan immoo baatii 12 Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana dubbatee booda isii keessaa afur gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qopheessee jenne jechuudha. Isii sana keessaa ergamaan Rabbi, Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala, baatiin duraa tun ta baatii gartee silaa Ashuraa jedhamti yookaan baatii Muharram jedhamti. Baatiin Muharram tuni baatii gartee akkaan kabajaa qabdurraa tokko jechuudha gartee. Ashuraan tuni jechuun akkuma Imaam Nawawiin jee keessatti maal jee, Ashuraan guyyaa 10ffaati jechuudha. Guyyaa 10ffaa ka baatii Muharram san. Baatii amma keessa Yookaan immoo baatii amma jalqabne tana, amata haaraa, amata gartee duraarraa, amatarraa baatii duraa, baatii Muharram san, guyyaan 10ffaa san guyyaa Ashuraa, yooma Ashir, yaani guyyaa Ashuraa jechuudha. Amma Muharram eega seene guyyaan meeqa? Arra guyyaan yoo Rabbi jee, insha Allahu ta'ala, akka irra hedduun ji'a gartee biitii hedduun kaanii Islaama himutti guyyaa afuraffaati, guyyaa Jum'aa irraa kun jechuudha. Muharram 1 jennee eega seenne irraa jalqabnee guyyaan Arbi'aa kuni, guyyaan Jim'ataa irra jirru kuni. Guyyaa afuraffaa ta'a yoo Rabbi jee insha Allahu ta'ala jechuudha. Nama guyyaan 10ffaa san guyyaa Khamiisa dhufu jechuudha. Yoo Rabbi jee insha Allah torbaan dhufurraa guyyaan Khamiisaa guyyaa 10 san jechuudha. Baatii tana guyyaa 10ffaa. Baatii as deemtu tana baatuma keessa jiru kana jechuudha. Baatii eegaa baatii tana guyyaa 10ffaan Guyyaa 10ffaanis Khamiisa dhufu kana jechuudha. Khamiisa san maal goona? Rasuulli Rabbii maal godhu ture wanti amma haasaa jiru san guyyaa sanitti deemti. Khamiisa kana guyyaa 10ffaa san maaltu maal tahe maaltu maal godhama? Duraan dursee insha Allahu ta'ala guyyaan Ashuuraa kuni guyyaa 10ffaa baatii amma jirru tana baatii Muharram tana guyyaa 10ffaa jenne jechuudha. Taarikhni isii gaa gartee yoo xiqqoof duba deebinee ilaallee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa dura gartee Makkaarraa Madiinatti godaane san ummata gartee Yahudaa kasilaa gartee guyyaa Ashuuraa kana yookaan immoo baatii Muharram tana kabaju arge. Riwaayaan gariin ni iida godhan jettee dubbattii riwaayaan gariin namoonni sooman jettee jechuudha. Alaa kulli haal gartee isaan kun guyyaa isaanii guddisu. Isaanii guyyaa 10ffaa kana Muharram kana guddisu arkee jechuudha. Ammallee riwaayaan biraan jirti gartee silaa gartee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam san durattuu gartee soomana ture jechuun jirti. Ammoo alaa wanni gartee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa Yahudaa isaanii guddisu kana arkee aboo guyyaan gartee isin kana guddiste kun guyyaan Ashuuraa kun kan Muharram kuni guyyaa maali je'ee gaafannaani. Guddisu tana Yahudaan san soomanu turte moo maal godhan guddisa akkamii guddisan guyyaa kana? Wallahi riwaayaan akkama amma dubbanne san gartee akkanuma jirti. Ni guddisan. Haalli isaan itti guddisan ammoo ni soomananii jette jechuudha gariin. Ibaadaa akka akkaataa Rabbi isaanii mijeessan Amma gartee hadiisa gartee riwaayaa gartee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa sabatee riwaayaa biraa keessa gartee Aishaa odeesse keessatti akka guyyaa kana isaan guyyaa silaa dubartii isaanii uffisanii huccuu babbareedduu uffatanii bahanii ammallee gartee dibbee fi gartee waan akkanaatiin guddisanii yaani ni iideeffatan jechuudha. Turan jetti. Riwaayaan gariin ammoo gartee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gartee uummanni isaanii soommanu arkee isaanii gartee soommanu kana keessa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maaliif soommante jedhee gaafannaan uummanni Yahudaa bar guyyaan kun guyyaa nuti guddisnu akka malee jaane. Ammoo maaliif guddistan jennaani bar guyyaan kun guyyaa gartee Rabbiin banuu Israa'il yookaan ammoo gartee qoomii Israa'il Rabbiin nagaya baasee Fir'oon jala Fir'oona gartee gaa Masrii keessatti isaan gabroomsu ture san gaafa gartee isaan miidhu ture san gartee dubartii isaanii jiraachisuu ture dhiira isaanii qaqqaluu ture san dubartii isaaniitii fi gartee manguddoo isaanii gartee gabroomfachuu ture san Rabbiin guyyaa sani guyyaa gartee najaya nagaya yookaan immoo najaa isa baase. Fir'oona jalaa isaan baase tanaaf gammachuu guyyaa saniitii fi gartee guyyaa kana guddifannaa jedhanii uummanni Yahudaa Rasuulaa kana taasisu jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam fanaxnu ahaqqu bi Muusaa nuutuu gartee irra haqa godhata. Muusatti nuutuu isinirratti aana fasuumuuhu jee ergamaa kana jechuudha. Sahaabaan gariin gartee itti himanii ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam bar guyyaa kana isaan guyyaa gartee riwaayaa biraa keessatti gartee isaa guyyaa kana bar isaan ni sooman isaan ni guddisan jennaani yoo ani gartee silaa amata dhufu jiraachuu kiyya beekee jee ergamaa sallam la in baqiitu yoo nin gartee kan hin jiraatu taate la asuumanna taasi'a wal caashira jee ergamaa jechuudha. Aw kamaa qaala sallallahu alaihi wasallam yoon gartee isaan kana khilaafuudhaaf isaan kana khilaafuudhaaf yoon kan hin jiraadhu taate guyyaa 9 fi guyyaa 10 illee waliin soomana jechuudha. Yaani Yahudaa khilaafuudhaaf jechuudha. Akka gartee guyyaa isaanii fakkaata jechuudha. Kanaaf yaani asirraa wanni barbaadu maali amman jechuudha akka isaan guyyaa kana isaan guddisuu turan. Yahudaa khilaafuulleen akka gartee barbaachisaati shari'aa Islaamaa keessatti jechuudha. Hatta ibaaduma godhan Ibaaduma isaan godhan keessattuu isaaniif fakkaachuu dhabuun barbaachisaadha. Waan amantiin itti nu ajajju. Waan amantiin itti nu ajajju. Malli hadis biraa keessatti jechuudha. Yaani Yahudaa fi Nasaaraan yookaan Yahudaan kopheen hin salaattu kopheen salaataa jee amrii dhihee jira jechuudha. Ergamaa isaa jechuudha. Isaan khilaafa godhu jechuudha. Yeruma hundaa'uu Yahudaa sana fakkaachuu dhabuun shari'aan Islaamaa irraa gartee yaani waan barbaachisaa ta'e jechuudha. Amantiin Islaamaatu yuunik waan qulqulluu uummanni Islaamaa qofa kophaa isaaniitti qaban jedhamtee beekamtu hedduun akka keessaa mul'attuufi jechuudha. Akkas wanni Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala isaan kanarraa adda nu godheef akkuma gartee yaani hubatamutti akkuma dubbatamutti guyyaan isaan gartee silaa qaban guyyaa gartee sabtii kana fakkeenyaaf amma. Nama keenya nama garii agartee gartee guyyaa sabtii kana akka waan bira godhe guddise jechuudha. Guyyaan bar sabtii dharra shaashaa guyyaa shaashaayiiti guyyaa gartee barcaa maal jee bar jimmata akkasiin kabajuu bar. Subhaanallah haadaa khilaafu as-sunna wa khilaafu ash-shari'a. Kuni gartee dogongora shabaabni keenya yookaan dargaggoon keenya itti jiru tokko. Guyyaan kabajamuu qabu guyyaan uffatanii huccuu bareedduu uffatanii zannaxanii yookaan immoo gartee yaani achiin babbareedanii gartee shaashachuu qaban silaa guyyaa jimmataati. Urgaawanii. Torbaan irraa guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala caalchisee jechuudha. Ammoo zamana ammaa kana keessatti shabaabni keenya yookaan dargaggoon keenya keessattuu kuni waan gartee aadaa biyya keenya keessa jiruu fi asittillee jiru jechuudha. Asillee jiru dhuftee jechuudha. Namni guyyaa Khamisaa yookaan guyyaa Jimaataa irra guyyaa Sabtii irra kabajuu eegale. هذا خلاف الشريعة وخلاف السنة. Akka gartee irraa baraaran, akka gartee irraa eegan, shabaabni keenya, dargaggoon keenya, dubartiin keenya yoo gammaduu feetan, obboleessa Islaamaa, Rabbiin torbaanitti guyyaa nu godhee jiru. Guyyaan guyyaa kamii? Guyyaa Jum'aa kana jechuudha. Malee guyyaa Sabtii shaashee miti. Guyyaa Sabtii guyyaa Yahudaati. Ka Yahudaan kabaju jechuudha. Guyyaan Alhadaa guyyaa Nasaaraati. Ammoo shari'aan Islaamaa gartee akka isaan khilaafnu nu ajajjee, kanaafuu gartee shari'aan Islaamaa shari'aa gartee qulqulluu, unique akka jedhan jechuudha. Shari'aa addaa ta gartee silaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee guyyaa qiyaamaatti illee uummata kanarra adda nu godha jechuudha. Kanaaf yaani irraa baraaruu qabnaasi. Duuba gartee wanni Ashuuraa laalchisee jechuudha, gartee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Yahudaan soommanuu turte yookaan immoo guddisuu turte guyyaa gartee silaa Ashuuraa kana, yooniin silaa jiraachuu kiyya beekee jee ergamaa isaa jechuudha. Hin jiraanne jedhan akka hin tutti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam niin soommanaa. Khamisaa fi yaani jechuun guyyaa 9 fi guyyaa 10 jechuudha. Jazakallah. Yoo ammoo guyyaa irraa kana deebinee torbaan dhufu yoo Rabbi jee, insha Allah haas deemu jiru kana Khamisni dhufu. Guyyaa Arbi'aa guyyaa 9 ta'uu ta'a yoo Rabbi jee, akkasumatti guyyaan Khamisaatii illeen guyyaa 10 ta'uu ta'a. Guyyaa lameen kana soommanuun akkaan barbaachisaadha. Maaliif Jazakallahu ergamaan khairan. Rabbi sallallahu alaihi Fadiilaa wasallam fadiilaa itti deebina Insha insha Allah. Jazakallahu khairan, tanumaan hin fixnu, adda mummuraa deemna waan amma ati xuuxee irratti deebi'uuf. Insha Allah. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ibaadaa keessatti illee Yahudatti fakkaachuu irraa if eegaa jechuudha. Naam. Amma wanti Yahudaan godhuu turte san waan gaarii. Manni kun bar uummata ahlul kitaabi. Ahlul kitaabi. Yahudaanii fi Nasaaraan. Islaamummaan duratti namni haqarra jiru isaani. Islaamummaan duratti warri haqarra jiru. Isaani. Kitaaba Rabbi akkuma Rasuulaaf kitaaba buusetti Rabbiin isaaniif Tawraatii fi Zabuur, Yahudaa fi Nasaaraa, Tawraatii fi Injiil Yahudaa fi Nasaaraaf buusee jala deemuu turanii jechuudha. Silaa Muhammaditti amananii. Muhammaditti amanan, amantiin isaanii guutamte. Sirrii. Bakka sani bishaan jala yaa'ee Akkasii. jechuudha. Garuu nuti egaa amma hadiisa kanarraa waan sagantaan tun eega sagantaa shabaabaa taate waan shabaaba laaltu jira jechuudha. Beekama. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam waan biraa osoo hin taane ibaadaa keessatti isaaniin gargar tahuuf yaalii godhuu ture. Akkas. Garuu nuti amma kitaaballee lafa keenyee, ibaaduma sanuu lafa keenyeeti, akkamitti akshiina isaan irra bobbahanii bulanitti bullaa, akkamitti akka isaan deemanitti deemna, akkamitti akka isaan uffatanitti uffanna, akkamitti akka isaan dubbatanitti dubbanna, akka isaan fakkaatna, akka isaan nyaatanii nyaanna, akka isaan tahan taanaa, ilmi namaa ciisa irra dhabu jira jechuudha. Subhaanallah. Akka waan tana irratti wal dorgomtee Yahudaa uummata western kana faa, amma Ameerikaa fakkaachuu faa, Yuurooppaa if godhuu faa, style huccuu raapparaa faa uffachuu, Subhaanallah. kofoo tanarraan huccuu kofooraan if gassiisitee deemuu, dhalaan waan akkanatti qomatana nama mul'isa, qaama isaanii dirree kaayanii, waan shape isaanii adda, waan kun hundi wanti halaaqni itti nuun jiru jechuu. Yahudatti fakkaachuutu shari'aa islaamaatirraa akka fagaannu, akka Rabbii wajjin harbii walii bannu, akka sunnaa Rasuulaa wajjin harbii walii bannu, Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi, akkas nu godhu jira jechuudha. Waan akkanaa tana gaa hammeenya hanganaa tana uummanni muslimaa keessa jira. Obboleeyyan keenya daawwattoota TV Islaamaa warreen nu dhagayaa jirtan, hanga dandeenyetti osoo Yahudatti fakkaachuutti if hin darar, osoo Yahudatti fakkaachuuf ciisa hin dhabne, Rasuula Rabbiititti fakkaachuun qaaxiraa nu haa bulchitu. Rasuula Rabbii waan inni dalage dalaguun qaaxiraa nu haa bulchitu. Yahudatti fakkaanne yoo isaanii wajjin guyyaa qiyaamaa kaafamuu taate malee, yoo addunyaa tanarratti amantii islaamaatirraa baatee isaanitti laaqamuu taate malee, faayidaan Yahudatti fakkaachuu, aadaa isaanii jala deemuu, akka isaanii nyaachuu, akka isaanii dubbachuu fi akka isaaniititti waan isaan godhan hunda godhuu, yoo akhiratti nu hongeessite addunyaa tanarratti nu sabliste malee, faayidaan takka illee nu keessa hin jirtu jechuudha. Eegan egaa Abdulaziz keenya. Dhugaa, amma asirratti otoo gartee isaan baaneen, yaa obboleeyyan kiyya warri gartee shabaabaa yookaan dargaggoodhaa, kun dhaamsa gartee dargaggoo keessattuu jechuudha, gartee shabaaba islaamaatiif jechuudha. Rabbi guyyaa qiyaamaa namni hundinuu nama jaalatuu fi waan jaalatu wajji kaa'a jechuudha. Namuutuu waan jaalatuu fi nama jaalatu wajji deema jechuudha gartee. Saxaabiin tokko ergamaa Rabbi isaa sana dhufeetii gartee maal jeeni, "Yaa Rasuula Rabbii, guyyaan qiyaamaa yoomii? Qiyaamaan tun yoomii?" jee gaafannaani. "Yaa adeeroo, guyyaan qiyaamaa kun sin jinginiiti maal qopheeffattee fi?" jee gaafate ergamaa sana. "Wallaahi waan qopheeffannee gartee jaalala Rabbiitiif jaalala Rasuulaa" jennaani, ergamaa Rabbi asirra "Almar'u ma'a man ahabbaa" jee jechuudha. Namni hundinuu guyyaa qiyaamaa san namuma jaalate wajji tahaa je'eeni jechuudha. Yaani akkana jechuun maal jechuudha? Guyyaa qiyaamaa san yoo ati arra asirratti Bob Marley jaalatte, yoo asirratti gartee Tupac jaalatte, yoo asirratti addunyaa kanarratti gartee silaa warra walaa Puff Daddy jee wayitu 50 waan uummanni lakkaa'u kana gartee uummata mataa qullaa agartee sila keessi isaanii qullaa bara. Warra sirbu, warra sirbuu fi kubbaa taphatu warra fiilmii dalagu. Abbaa feete jee jechuudha. Sammihim maa shi'ita. Waan feete yaame bar islaamaa. Isaan kana fakkaattee isaan kanaa wajji guyyaa qiyaamaa ka'uu feetaa jaalattee jechuudha. Moo ati ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam afdalu khalqillah irra caalaa ilma namaa irra caalaa ilma namaa irra caalaa gartee uumaa hundaatu jechuudha ergamaa Rabbii sallam isa jaalattee isa fakkaattee akka isaatti uffattee akka isaa jiraattee akka isaatti gartee qaama keetii fi eenyummaan kee jireenyi kee haasawni kee dubbiin kee deemiinsi kee hundinuu ergamaa Rabbii fakkaataa san fakkaattee akkasuma saxaaboota isaa fakkaattee ka'uu feete jechuudha abbaan islaamaa. Tanaaf akka hin dagamne waan jaalannu keessatti waan gartee silaa qalbii keessattuu waan qalbii keessatti guduunfannu keessatti jaalala tana jaalala gartee guyyaa qiyaamaa jaalannu tana gartee zumuraa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam yookaan immoo guruppii ergamaa Rabbii wajji sallallahu alaihi wasallam ka'uu feena. Kanaafuu isa jaalachuu keessatti ammoo waaqni jaalattuuf jaalatamaati beeke. Maal jee ergamaa Rabbii jechuudha. Yaani jaalalti gartee silaa namni gartee jaalaltii dhugaadhaa jaalala gartee ittibaa'aati jaalala gartee jala deemuuti malee ergamaa Rabbii sallam niin jaaladhaa qoftiin afaaniin jechuudhaa miti. Ka isaa hin beekne. Ka isaa hin beekne, taariika isaa hin beekne, eenyummaa isaa hin beekne gartee akkamis salaate, akkamis soommane, akkamis ibaadaa godhe, akkamis hajjii godhe kun hundinuu isa jaalachuu irraa jechuudha gartee ittibaa'a jechuudha. Kanaaf in qul in kuntum rabbi maal jee jechuudha maal gadi nu dhaamu qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yoo dhugumaan Rabbii keessan ka jaalattan taate na jala deemaa je'iinii jechuudha. Kanaafuu ergamaa Rabbi haasam jala deemu isa jaalachuu isa gartee qabna malee yaani dagamuu hin qabnu abbaan islaamaa. Hogguu takka illee sheexaanii gartee nu taphachuu hin qabnu abbaan islaamaa jechuudha. Gartee kuni dhaamsa obboleeyyan keenyaaf gartee dhaamnu yoo Rabbi jee fuuldura maaliif fakkaannaa akkamiin fakkaannaa kun hundi yoo Rabbi jee inshaallah waan fuuldura irraa wal baraarree yookaan immoo irraa gartee wal gorfannu irraa tokko inshaallahu ta'ala tanuma irra si dabalu fedhatu bilisii. Jazakallahu khairan barakallahu fiik obboleeyyan waa'ee soomana ashuuraati irraa haasa'u jirra. Soomana ashuuraa keessa gaa yaanni nuun kutee rasuulatti fakkaachuu fi sunnaa nasaaraatii fi yahudaati irraa fagaachuu san keessa buune akkuma amma wal yaadachiisnetti jalqaba irratti guyyaan ashuuraa kan baranaa guyyaan inni ta'u akkuma ati xuuxetti guyyaan 9ffaa arbaadha. Guyyaan 10ffaa immoo guyyaan ashuuraan san guyyaa 10ffaati ulamaan irra walii galte al-ashuuraan guyyaa 9ffaati warra jehe jira ulamaan dura dhaabbattee العاشوراء ليس يوم التاسعة من شهر المحرم جاني عاشوران قويا سجلفاتي متي قويا كلنفاتي قويا رسول يهودا أمة سن صومن أركي إساني تعزيما ربي قالتها قلفتشوف سببا ربي سبحانه وتعالى موسى فرعون أكسما موسى في أمة بني إسرائيل مصيبة فرعون جل نجا اتباع سر ربي في قالتها قلفتشوف صومن سن قويا كلنفاتور وانت رسول ربي صلى الله عليه وسلم جاء يون آمت دوفخانين جراد دوتاته إسان الرا أدته في جتا قويا سجلفاتي في قويا خدنفا نين صومنا جاء قويا خدنفا قفان صومنا جن تكانو قويا سجلفا قفان صومنا جن كنا كم جرتو ديسيتي قويا تكو خدبلتاتين اتئداء جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم قروا وان علماء جت تك دبديتين يقصبوا دخل فضلي تتي سيدي بي فضلي را نهمتا أما اللي خلافة بكتنتي نمني سنة إساني سن خلافه فده رسول ربي صلى الله عليه وسلم لئن بقيت لأصومن التاسعة جهتي يو تاسعة اللي لكو باتن خلافة قويا سجلفاتي في قويا قدنفاتي في قدنفا قدنفا نتشوم تاجتشو نسوسو قدنفا كوانسو سومن قدنفا خان إن شئت يودن ديته سجلفا خان سومن يوم سجلفان كن سيدبر كنا أكما تهتو حالي براسي دبرسه يهودان خلافة قدوف كنا نفاق نصومني كنا تكفى اتدادو كنا تكفى نقف اللي صومنو خيس ركون انجرتو صومنو خن صومنا سناتي صومنا فرديتي متي نمني صومني ربي الروان أركتوغا أما خرف فضيلاتي تسندبرسنا مي أبليين كين صومني نتي أما إراها وجرخوني خيرين سا أكمي نمني من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني باتي رمضان حال إيمانك أبون ربي رتي سابتا صومنه دليسا تدبرته ودان إسا أرارما جاء ربين أكسما من صام يوم عرفة صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية والقابلة جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني يا عرفة صومنه صومنه يا عرفة Dilee amata kutteetii fi amata tokko haganaa dhufu akka isiin namaa araaramtuun rabbii kiyyarraa kajeelaa je'e rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Soomanni Ashuuraa guyyaa 9 guyyaa 10 takkaan guyyaa 10 takka soomanuu deemnu kun guyyaa takkaas haa ta'u guyyaa lamaas haa ta'u guyyaa sadiis haa ta'uuti yoo soomanne maal rabbi irraa arganna? Mee wanti rasuulli harkata rabbii harkata irratti je'e akka ramadaanaa sanii takkaan akka yoomuu arafaa kanatti je'e maaltu jira? Khayrii akkamii arganna? Ama 5 arganna moo ama 2 arganna moo ama 3 arganna moo dilee akkamiitiin nurraa hufuu ta'a guyyaa tokkicha kana soomanu guyyaa lameen takkaan sadeen kana soomanu? Dhuguma insha Allahu ta'ala duraan dursee wanni rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee siyaama yookaan immoo baatiin muharramtuni baatii kabajamtuu jenne jechuudha. Baatii rabbi subhaanahu wa ta'ala isii keessatti ibaadaa godhuun fadliin isii guddaati yookaan immoo darajaan isii guddaati. Baatii isii keessatti ammallee dilii dalaguunis diliin isii zambiin isiitillee akkasumatti guddaati jechuudha. Baatii kabajamtu eega jenneefu baatii kana keessa gartee soommanuun heddummeeffachuun yoo rabbi sii laaffise keessattuu namni gartee duraan Ashuuraa qofallee miti kabiraatillee kabiraatillee keessattuu namni gartee duraan guyyaa tokko soommanee guyyaa tokko dhiisu kan rabbi dandeessise jechuudha. Soomana nabiyyanaa Daawud. Daawud san namni itti jiru faan heddummeeffachuu namni duraan ammoo guyyaa khamisaatiif isin sooma tures heddummeeffachuu akkasumatti ammallee ayyaamul biid yookaan baatii irraa gartee guyyaa 3 soomanu san guyyaa 13 14 15 soomanu san isaanilleen heddummeeffachuu guyyaa kana keessatti zikrii heddummeeffachuu yaani akkasumatti gartee waan ibaadaa ta'e hundaa hordofatu. Maaliif maal jee erga maal isaa keessatti jechuudha shahrullaahi almuharram shahrullaahi jee rabbi laal yaani baatii rabbii je'een baatii rabbii jee rabbiin rabbii wajji wali qindeesse jechuudha. Yaani wanni kun maal si garsiisa akka gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa kana baatiin tun yookaan immoo ji'ini gartee muharram kun ji'a rabbii taate shahrullaahi jechuudha. Fadliin isaa guddummaan lameenuu rabbii ta'e garuu akkaan akkaan rabbi gartee ergamaan rabbii rabbitti qindeesse kana jechuudha. Shahrullaahi ramadaanullaahi jenne ergamaan rabbii jechuudha. Yaani jechuun shahrii gartee baatii guddoon. Ammallee hadiisa biraa keessa ergamaan rabbii sallam soommanni gartee sila afdalu siyaamii ba'da ramadaan baatii gartee sila yaani baatii ramadaanaa booda soommanni akkaan darajaa qabu yookaan guyyaa san keessa soommanuun akkaan darajaa qabu baatii baatii muharram keessa jechuudha. Keessattuu guyyaa 10ffaa jechuudha. Yaani baatii 10ffaa kana keessa ammallee akkasumatti ergamaa rabbii irraa illee isaa sabatee jira fi'ilii isaatirraa hojii isaatirraa akka inni sha'abaana guutuu olmas xiqqoo malee sha'abaana kana guutuma soommanullee maaliif ramadaana piraaktis godhuudhaaf jechuudha. Ergamaa rabbii sallam ramadaana piraaktis godhuudhaaf baatii sha'abaana keessa ramadaana soomana heddummeessa. Ammoo baatii muharram kanallee ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam akka inni heddummeessu ture riwaayaan gadi inni himte jechuudha. Ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam kanaafuu yoo rabbi si laaffise soommanuun barbaachisaadha. Maaliif isa kanaatu gartee ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam gartee shahrullaahi jeen shahrii gartee yookaan immoo baatii yookaan ji'a rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa rabbi jecha akkasumatti ammallee maal jenne baatii ramadaanaa booda soommanni akkaan fadlii qabu kadarjaan isaa akkaan guddaadha baatii muharram kana keessa jee jechuudha. Akkasumatti egaa akkuma rabbiin ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam keessatti illee ammas salaata gartee sila 5 fadlii salaata waajibaa malee salaanni akkaan darajaa qabu kami halkan dhaabbatan halkan dhaabbatan salaata halkan dhaabbatan jechuudha. Akkasumatti ramadaana soomana irraahis soomana gartee ramadaana baatii guutuu soomanan san malee akkaan sawaabni isaa guddaa itti aanee muharram kana jechuudha. San qofallee miti ammas hattaa waajiballee ture dura jechuudha. Odoo ramadaan dhufe duratti ergamaa rabbi sallam gartee akka inni waajiba ta'e dubbatee ture jechuudha. Soommanaa jee ajaja kana ture jechuudha. Baatii ramadaanaa dhufee isa kana gartee nassakhee akka inni sunnaa ta'u godhe malee duraan waajiba turtee. Baatiin ramadaanaa dhufnaan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam roomanni rabbiin dirqama godhe baatii ramadaanaa kana qofa malee Ashuuraa namni feetan soomana namni feetan dhiisaa. So kanaafuu sunnaadha. Sunnaa mu'akkada sunnaa gartee akkaan jabduudha tasawaamni isii guddaadha. San qofallee miti amma hadiisa reefu dubbate keessatti illee akka isiin ammallee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية أو كما قال صلى الله عليه وسلم أك ربين دلي قرتي أمتك هذا برتي ربي نور أرمو فتنافو يا أبو الإسلام سببا يا سنيتين يا أبو الإسلام يا درجة خينجا أكو من جي سنخنا يو دلي أمتك ربي سبحانه وتعالى وان دبر خنا أك ربين نوف مارو أك ربين نور حق يو برباني باتيتنا باتي ما خيستونا يا ربي إن شاء الله قويا خميس أزديم خن قويا كرنفا عاشوراتها akka soommannu insha Allahu ta'ala rabbitti dhihaachuudhaaf tanaafuu halkanii guyyaa daleena bar ijaan dilaa'uu jirra gurraan dilaa'uu jirra afaaniin dilaa'uu jirra halkanii guyyaa dilii kan hin dhaabbatu ammoo akkasuma rabbiillee subhaanahu wa ta'ala Harki isaa yeroo hundaa'u banaadha. Agartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala araaramu jechuudha. Inshallah waan kana hundaa'u Rabbi fuuldura bal'inaan irraa haasofna. Amma agartee akka baatii tana keessatti guyyaa Muharram kana guyyaa Arbiyaa as deemu Arbiyaa fi Khamisa akka soomanamu inshallah ta'ala namni Rabbi dandeessisee guyyaa Arbiyaatii fi Khamisa haa soomanu. Yoo gartee guyyaa Arbiyaa as dabare immoo akkam jabaattu Khamisni hin dabarin. Khamisni waa lama jechuudha. Dhakaa tokko shimbiruu lama dhoyta. Tokko sunnaa jabduu mu'akkada amma dubbanne kana shahrullahi al-muharram baatii kurnaffaa tana baatii muharram kana keessatti guyyaa kurnaffaa ta'a jechuudha. Ta lammadaa too nama gartee silaa khamisa soomanuu jillee waafata jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra sii dhufte insha Allahu ta'ala khamisa soomanuun akkaan barbaachisaadha. Yoo ammoo Arbi'aa akkuma Rabbi jeetu gartee namni gariin dagatee jiraate yoo dagate akka jim'atan daganne Rabbi jee insha Allah Arbi'aa fi akka khamisa kophaan soomanne yoo Rabbi sii danfise. Yoo dandahan Arbaa fi Khamisa. Yoommoo Arbaan akka tasaatitti jalaa kute Khamisaa fi Jimmata haa soomananii. Yoo akkam dadhabanoo. Khamisuma osoo qofa haasa'anii achirratti haa gabaabbatanii jechuudha. Tanaaf gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu hundaa'u warra guyyaa san eegee guyyaa san gahee guyyaa san soomanee sababaa soomana guyyaa saniitiin diliin amata tokkoo guutuun irraa dhiqamtu nu haa godhu. Amiin amiin. Ani wanti nan dhageemtu beektaa hadiisa rasuulaa kana keessa wallahi hikmaa ajaa'ibaatii jira. Rabbiin kun ummata nu dura umrii isaan dheeresse amata 500 amata 1000 amata 900 800 jiraachise nutti qeesse xiqqoo amata 100 hikmaa keessa jira nutti qeessu tana keessa ummata san itti guddiseeti khayrii isaanii sumuni sumuni godheef nuti immoo nutti qeesseeti khayrii teenya miliyoona miliyoona nu godhe baatii ramadaanaa fide baatii ramadaanaa keessa leelatul qadrii fide baatii ramadaanaa aboo waa meeqa jira isa islaamummaa tana keessa mansaama mansaama mansaamaan tunuu bar hedduudha bar fadliin tunuu walitti aanti jechuudha. Ramadaana dhufe raayidha wayii wanta dhufa gartee shawwaala dhufa shawwaalli hoggaa dabare hajjii dhufa hajjiin hoggaa dabare muharramii dhufa hin dhaabbatu guutaa kelee jechuudha. Amma bar mee takkaan si hima an beektaa mee addunyaa mee just loojikitti amma fakkeenyaaf haa jennu asiin kun amma sillatti waan balleessitu miskiinaati. Allahu akbar. Tani ta addunyaa tanaan baanaara amma waan biraa kaa waan akkana mul'atu dhooyitee faa lafa inni darbitee lubbuun irraan baastu takkaan immoo hattee si qabanii siin hidhan. Mee akka Rabbi irraa nu haa baraaru. Haa jennu mee namni tokko Rabbi nurraa illee haa fageessu ilma nama musliimaa hundarraa haa fageessu. Cinqiin takka si mudattee badii takka balleessiteeti biitii hundi seera qabdi gaa seera itti bultu qabdi amata tokkoof badiin ati balleessite san amata tokkoof si hiiti amata tokkoof hidhamta. Abdulaziz waan akkanaa balleesse sababa waan akkanaa kana balleessetti amata tokko itti murteessinee jirraa jaanii amata kee waan feete dalagii amata tokko ati hidhaa tana keessatti goggogaa nyaattee daabboo goggoyduu nyaattee shaayii goggoyduu dhuydee dhukkee bakki raftus akka ati feetu miti akka feetetti mana baatruuma dhayitee hammaaman fayyadamtu akkuma namni si godhe taataa jechuudha ati bilisummaa Rabbiin sii kanne tana hunda ilma namaa harka seentee jirti saa mana hidhaa jirtu sanitti aboo amata takkichaa kana sirraa kaasna yaa Abdulaziz keenya si galte moo si galte ama tokko si murteessine ama tokko sirraa kaasna garuu guyyaa tokko waan ama tokkichaa si daleessisnaa yoo siin jenne fudhatta moo fudhatta. Maaf hin fudhanne. Guyyaa tokkichaa kana ganama baatee gaara si geessine idda guyyaa 365 mana hidhaa keessa teessu guyyuma tokko nu dalage siin jaan falaxi dhagaa guddaa si geessanii muka kana yaabbadhu damee tana muri lafa guuri gaara kana bahi dachii tana qotii bishaan meeqa baasi siin jaan wallaahi laziim lubbumaa achi sirraa baha malee amma takkaati hidhaa san keessa numan teenyeef numa baataa jechuudha. Tanaaf akkasiin ilaaluu qabna obboleeyyan keenya. Rabbiin waan silaa ama tokko guutuu akkasi waan ama dilii bar dilii ama tokko namarraa haqu jechuun waan safaataati miti gaa. Namni kun laafa laala beektaa hadiisa rasuulaa kana gizee dubbatamtu waan lallaaftuu goonee laalla. Ama tokko huutu maybe ama tokko keessa ni hattee taata dogongortee zinatti seentee taha ilma namaa hamattee taata ilma namaa dhooyte dhiiga namaa ganneeyte qabeenya namaatis seene. Waa meeqa haqa Rabbiin sirraa qabu haqa obboleessa keetii osoo hin ta'in hayni obboleessaa siifi Rabbi siifi obboleessa kee jidduu Rabbi guyyaa qiyaamaa si gaafata. Mee akkamitti ati badii Rabbiin sirratti amata guutuu salaata dhiisuun haa taatu waan Rabbiin itti si ajaje if booda deebi'uun haa taatu rakkoo meeqa keessa seentee jirta rakkoo ati amata tokkicha san guutuu goote guyyaa tokkottiin sirraa deebisee jira Rabbi guyyaa tokkottiin diilleet sirraa godha guyyaa san qofa soomanii jira. Akkasiiti mee Ustaaz Abdulaziz keenya sa'aan illee dhumte gama dhumaatitti deemnaa dhumarratti Gaa uummanni keenya kun maal hubachuu qabaa? Hijiraa rasuulaa tanarraa akkuma hijiraa rasuulaa xuyne, akkuma soomana ashuuraa kana keessa walii baanetti, walii galatti mee ergaan ati waan lamaan kanarratti qabdu nuu himi. Daqiiqaa takkaa lama keessatti gabaabinaan sagantaa teenya tanaa gabaabsinee daawwattoota keenyallee itti dhaammannee akkasitti wal gaggeessina. Insha Allahu ta'ala, daawwattoonni keenya egaa duraan dursee hagammaa nu wajji turanii gartee sagantaa dargaggoo kanarraa gartee akka isaan faayidaa buufatan insha Allahu ta'ala abdii godhaa. Yoo Rabbi jedhe, insha Allah beese gaafa tokkollee eebi sagantaa dargaggoo kana guyyaa biraa jijjiiruullee ni malla, yaada gartee fuula duraaf. Yaada gartee silaa obboleen keenya dhihaaterraa akkuma torbaan 2 dura gartee yaada gaafanneen, yaada san gartee nama hedduutu gartee yaaduu kana, yoo Rabbi jedhe yaada keessan hundaa'uu dubbisuuf teenya insha Allahu ta'ala. Dhaamsi kiyya gabaabaan guyyaa har'aa kana, yoo Rabbi jedhe, insha Allahu ta'ala gabaabinaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala halkanii guyyaa keessatti gartee Rabbiin akkuma gartee dhugatti akkuma ati dubbatte gartee nuti hundinuu ilmi namaa kun halkanii guyyaa keessatti jiraabaadha. Diliin teenya tuni gartee sila lakkaawanii Rabbiin akkuma rahmata isaatiin gartee nu dabru jira malee silaa lakkaawanii gartee waan gariin sii nu hongeessitu jechuudha. Gariin sii gartee silaa gartee uummata duraallee halaktee garii fa'aa dalagu malee jechuudha. Yeroo garii gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee wanti xiqqoo nama garii halaakuu malee jechuudha. Ammoo Rabbiin kana hundaa nu dabree halkanii guyyaa Rabbiin harka isaa banee gartee nu araarama isaa nu barbaadu jira jechuudha. Anaaf atis obboleen keenya kan jiru hunduu namuu dilaawaadha jechuudha. Akkuma ergama Rabbi nu hime jechuudha. Namuu dilaawa halkanii guyyaa keessa jechuudha. Ammoo gin inna Allaha yabsutu yadahu billeyli liyutiba musii'a annahaar. Rabbiin halkan hunda gartee Rabbiin harka isaa akkana banee, aboo warri guyyaa dilayutan, warri gartee ganama kana guyyuu guutuu dilaawaa ooltan san hundu, harki kiyya kun banaadha, kottaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala jechuudha. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Ammallee akkasuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee ganamallee harka isaa banee Rabbiin dilii halkan dalagaa bulte Rabbiin ganama kana si araaramuudhaaf halkanii guyyaa Rabbiin hulaan Rabbii tun bana eegaa asii jechuudha. Waa takka illee wasaaxaa yookaan immoo gartee appilikeeshina kana fidi, guyyaa 2 booda si deebinaa hin jiru kun. Direct, subhaanallah. Hulaan Rabbii tun bana haga samiitti jechuudha gartee. Gizuma Rabbii sirra qabsiise jechuudha gartee. Ilmi namaa kun, keessattuu namni Islaamaa, warri gartee silaa Rabbiin faarse gabroota isaa keessaa warra gartee jee ergama Rabbii subhaanahu wa ta'ala himee jechuudha gartee الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Hogguma san jechuudha gartee hoggaa namni kun dilaa'uu ni mala jechuudha. Nama hogguu dilootti san ammoo dilii san itti fufuu baattee hogguma san yaadattee, sababa maaliin ta'e, akkamittiin dalagamaa kana jettee Rabbii kee yaadattee, فاستغفروا لذنوبهم, dilii sana deebi'u jechuudha. Deebi'u jechuudha. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyyaa dargaggoo keenya, shabaaba keenya, obboleeyyan kiyya dubartiidhaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala halkanii guyyaa nu yaamu jira. Kottaa kara kiyya. Kottaa kara gartee deebii Rabbii. Gama Rabbii haa deemnu, Rabbii nu yaamu jira. Haa deebinu gama Rabbii jechuudha gartee insha Allahu ta'ala. Gama Rabbii haa deebinu. Fadlii guyyaa guyyoota akka amma dubbannee kana jechuudha. Rabbiin zamana adda addaa keessatti Rabbiin fadlii adda addaa, baatii hunda keessa Rabbiin fadilaa nu kaa'ee jira jechuudha. Baatii hunda keessa Rabbiin akka guyyaa 3 sooma nu hamee jira jechuudha. Halkanii guyyaa keessa Rabbiin nan dhiyaadhaa nu jira jechuudha. Kanaafuu hogguu takka illee anaa fi ati cancalli keenya yookaan immoo sansalanni kiyyaa fi kee Rabbii jidduu jiru san akka hogguu takka illee muramne dhaamsa kiyya kana jechuudha. Yeruma hundaa'uu sansalanni keenya Rabbitti hidhamu qaba jechuudha. Hogguu takka illee jechuudha gartee zikrii Rabbiitiin yoo xiqqoo ta'uun gartee astaghfirullah jee if dadhabe jechuudha. Humaa astaghfir, wallahi Rabbi ni araarama. Sila ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم jee bar. Hogguma san Rabbii isaanii yaadatanii maal godhan? Dilii isaanii saniif astaghfirullah. Araarama Rabbii gaafatan. Araarama Rabbii gaafatanii Rabbi illee subhaanahu wa ta'ala isaaniif araaramaa jee jechuudha. Kanaafuu anaaf atis dilaawadha. Carraa akka guyyaa amma baatii keessa jiru kana gartee fayyadamnee guyyaa sana kan nun dabarreen tuni dhaamsa keenya gabaabaadha. Akkasuma mallee sansalata kiyyaa fi karabbii sansalata Rabbiitii fi keenya jidduu akka hogguu takka illee muramne jechuudha. Dilii keenyaan sheexaanni akka nu fayyadamee, aboo ati nama akkanaati. Dilii kana deemu maal, akkamitti kana jette, Rabbii sin qeebalu bar maal je'ee, Rabbiin akka sheexaanni haada keenyaa fi haada Rabbi jidduu akka hin murre guutuu akka illee jechuudha insha Allahu ta'ala. Yoo Rabbi jee fuuldura bal'inaan waa wajjin haasoo nagaa, dhaamsi kee gaabinaan kanuma insha Allah. بارك الله فيك أبو عمار، جزاك الله خيرا، جعل الله لك هذه الكلمة الطيبة في ميزان حسناتك. آمين إن شاء ربي الله. سرها جالتو ربي وانك بريدا خنا ميزان حسنا خيسا ربي سيها خايو. آمين. إن شاء الله قا أوبلين إسلاما ورين هنگا أمان داوتا جرتن gorsa keenya ka guyyaa arraa kanarraa akka waan gaarii buufattan abdii godhachaa, insha Allah obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Sagantaan teenya ta guyyaa har'aa tan soomana Ashuuraatii fi hijiraa rasuula rabbiitii irratti rarraatee isinii dhiyaachaa turte hangana fakkaatti. Sagantaa dargaggootaa tana akkuma yaada isinii kannaa jiranitti yoo rabbiin jehee torbaan dhufurraa guyyaa jimmataa sa'a tana osoo hin tahin sa'a isin jirtan sa'a namni hedduun irraa qooda fudhachuu danda'u guyyaa sabtii yookaan guyyaa alhadaatirraa sa'a mijjooytuu takka isinii qabannee torbaan dhufu kan isin hubachiisnu taha. Hangasiifuu gaa sagantaan torbaanitti isin hordofaa turtan tan shabaabaa tan ji'a 3 oliif deemaa turte tun guyyaa jimmataatirraa gara guyyaa biraatitti guyyaan isin itti dabartu torbaan dhufurraa tahaa. Warreen hanga ammaa nu bira dhaabbattanii yaada nuu kannaa nu jajjabeessaa turtan hundi galatooma. Obboleeyyan keenya, dhumarratti dhaamsa amma walitti dhaamne kana warra hojiirra oolchuu haa taanu anaa fi isin hundinuu. Akkasuma obboleeyyan keenya, gargaarsa TV Islaamaa kan itti isin yaamaa jirru hin dagatina. Yoo rabbiin keenya jehee torbaan dhufu namoota biyya Ameerikaa ala jirullee haala isin TV Islaamaa itti deeggaruu dandeessan haala mijjeessinee nama isinirraa sumuunii shilingii teessan walitti guuree nuun gayu yeroo gabaabdutti isin hubachiisna. Warri Minesoota immoo yoo rabbiin je warri naannawa Ameerikaa keessa jirtan, warri online irratti illee sadaqachuu dandeessan, yoo rabbiin keenya nuun fadhe guyyaa sabtii August waanni Oktoobar 13 magaalaa Minesootaa keessatti gaggeeffama. Adreesaa fi hunda kunoo akkuma iskiriina irratti ilaaluu jirtan flyer kana itti fayyadamuu ni dandeessan. Flyerri kun Facebook irratti illee maxxanfamee jira. Hanga dandeessan wal biraan nu gahaa isiniin jenna, obboleeyyan Islaamaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya, sagantaan hanga ammaa daawwachaa turtan tun tana fakkaatti. Sagantaalee TV Islaamaa tan amma booda deemaa turanii wajjin turtii gaarii godhaa isiniin jecha sagantaa dargaggootaa tan guyyaa har'aa asuma irratti xumuruuf dirqamna. Nu daawwachuu keessaniif galatooma. هذا وبالله التوفيق، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قم خيولي غنيه قبرو تركناني دين مدو يا رحماني. بسم الله ننجل قبا مكا ربي خودرسي مكا ساده تنا قلبيتي يا بورسي فاروسي ملي ربي مالك بيون سفارسي يا خنفارون سعدمي سفارس الدبسي ati faarfamuu tanaa gabrootan gammachiise rahmata keetti roobii warra diin sabachiise xurree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse kan haqa kana dabsee jannatarraa ifmeesse jannata kee nu geessi أتما يا رحماني مخاسدين خناني. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قم خيولي قليه قبرو تركناني دين مدو يا رحماني.